tokko akka islaamaatti fakkeenyaaf yoo shari'aadhaan abbaa keetti ergatee nikaa kafalee si fuudhee dirqama isaa si jaallata. Tokkoffaa rabbi si gargaara. Akkamitti rabbi si gargaara beektaa? Karaa seeraatiin, karaa amantii keetiitiin seera guuttattee amantii kee guuttattee teerumte waan ta'eef gargaarsa rabbii qabda. Si miidhuu hin danda'u namni sun. Eenyu si gargaara? Rabbi si gargaara. Inni birrii kee nyaachuuf si hafuudhu. Qabeenya kee si faramsiisuuf si hafuudhu. Gargaarsa rabbii qabda. Rabbi si eega. Ati rabbii kee amani. Dhiira namanin. Eenyu nu namanin. Rabbii kee amani. Itteerumi karaa qajeelaatiin itteerumi. Inni si haa nyaatu, si haa gotu, si haa kuffisu. Rabbi ol si kaasa. Kanaan achi na jaallata. Kaafteeriyaa kiiloolee na geesseera. Mataatti na baateera. Shaaworii na galcheera. Osoo fireendiin jirru mana shira dhukkubee jennaan dhiirri haga of irkaan si kaatutti mana shaaworii si galchee si miiccuu miti hudduu keessirraa miicca. Baalagee tokko tokko jiru. Gaafa of irkaan si kaate kee si galee yooni kaasirraan qabaatiin sitti taphata. Bineensa sodaatiin bineensi inumaayyuu si dhiisuu danda'a. Kanaaf akkasitti us jettaa jedhanii moonitarriin jiru ajala. Moonitarriin jiru hojii hojjettanu biloo koni sagatee kana maal abbaa sanaa godhaana. Haadha kooti aliati waa'ee haadha koon irraan dubbataa jira. Haadha kooti ol sin jaallattu abbaa beektotaa salata isa malee usha. Dubartii jechuun haadha kooti obboleettii kooti haadha manaa kooti sana naan caaltu ati deemas jala yoo dhaggeeffachuu sitti laate. Dhiira beeka jechuudha. Dhiira beeka argine torbee kana. Viidiyoo dhiiraa torba moo saddeettu gadhiifame. Kaan akkanatti baadhatame dhima. Nan sobee kaan akkanatti baata. Kaan akkanatti hanqafatee baata. Kaan akkanatti baata. Kaan akkanatti jedha. Maaliif sana olii gadi hin geessine? Maaliif sana olii gadi hin oofin? Maaliif kan dubartii tokkitti argitanii kan dubartii tokkitti akka waan isin bineensa taatetti maaliif adamsaa jirtu? Natti maa sababa isaa? Maaliif kan dubartii adamsitan? Kadira sana o kada kafatee taa jiru sagal moo torba moo maaltu na bira jira maa sana olii gadi dhoofin kijibdoota jira. Kanaaf kanaan dubartii mataa gadi qabeetanii irra deema. Kanaan ashama qabeetan akka barbaade godha. Kanaan ashama qabeetan jenda godhadha sittin dhiisu. Si caalan nama fida. Nama 300 irratti afaan hin badin. Nama kuma sadiinan Facebook irratti Facebook hoggaa sadii mu maalli irratti nama kuma sadiin ilaalamaa ture. Inuma kuma sadii 500 galaa ture. Akka ilaali Facebook. Achirraa qabbaneessine as dhumneerra amma nama sana fiduufanii obsaan eeggadha. Shamarran hin dhiisinaa waan akkana akkana jechuun intalatti keessaan qimmiinna. Sini galee boodaa koo jala jirta koo isin galcha. Intalatti hin qimmiinna dhannee akkamitti keessaan qimmiinna waan isin balleessite jechuudha. Miidiyaarratti arrabsine mataa si gadi qabnee cabsinu. Keessaan qimmiidhamti hin qimmiidhaa miti. Kana caalaa namni nama arrabsu hin jiru. Keessaan namni okeerraa kaa'ama. Keessaan si arrabsaa jirra. Badiin kee bakka kana balleessite. Wanti wushaa jennee keessaan arrabsina. Akka dogoggora ta'e hojiin isin hojjette viidiyoo si waraabdee argite sun dogoggora akka ta'e keessaan itti himna. Sini galee gurbaan inni viidiyoo kana immoo waraabe dhugumatti birrii nyaate yeroo ta'e amma ifaan ifatti birrii isaan lakkaa'ee kabala. Nama sanaan fidee dhufa. Kiyyaa koo dhiifama naa godhaati nama lama sin buusuun koo dirqama kanaas bakka abbaan bara beera waan ta'eef yaadni sin kentanu falmii sin falmitan hin jiru. Nama lama buuseera. Yaadannoo boonaan dhufanii agalanu Mr. Gaadii illee asirra jira. Aljaziiraa illee dhufeera. Aljaziiraa argee tokko barreessi bee. Birkiyyaa simbuusa ishii akka abbaan bara beera wanti waan ta'eefi abbaa sana fidee Aljaziiraan jedhee malee Samiiraan jedhe. Argitee warra koo Aljaziiraa jennaan Samiiraa jetti seetee sagala waattee dhufte. Kana dubartiin nurraa dubbataaf. Maammee salaamu alaikum. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mubeertu. Jalla alhamdulillah. Warraan isin hin galchine dhiifama shi yaadannoo tokko barreessi sin galcha. Warraan isin hin galchine immoo dhiifama naa godhaa naa obsaa. Wanni barbaadame haqa shamarranii baasu
Sinigale taana gefadha copy share goda. Eenyu nama galchaa jira? Okay, Mimi go. Sorry shi. Yaadan nomaa inni gastiin arganne mati. Shimaamee dubbadhu maamee dhiifama. Hayyee jalqaba irratti obboleewwan keenya warra gastii keessatti argamus ta'e warra daawwachaa jirtan hunduma keessanuu nagaa jedheen jira. Rimoodii sana naman baasinaa naman galchinaa please. Naman baasinaa naman galchinaa nama wanti nan buusinaa. Hayyee dubbadhaa sin maamee. Jalqaba irratti rakkoon namoota miidiyaati moo dhiira moo shamara moo bara nu keessa jirruudha moo teknoolojii yookaan bilbila smartphone harka keenyatti baannee jirruudha jennee wal gaafachuun dirqama jara keenya. Wanti kun waan tokko lama miti almost waggoota 5 oliif jechuudha. Irra deddeebiidhaan osoo TikTokiin hin dhufinis waan Facebook irratti argaa geenye jenneedha. Dhaaba dhabee jedhe wanti kun sheekotiin ulamaa'ootni akkuma sana namootni xiinsammuu dooktaroonni namoonni dhimma kanarratti hin dubbatin hin jiru obboleewwan keenyaaf ergaa dabarsuuf jechuudha. Tarii wallaalumarraa yoo ta'e lack of education yoo ta'e jedhe jechuudha. Hanga yoonaatti hawaasni keenya keessattuu Oromoon jechuudha. Waan kana mee Amaara bira deema, Guraagee bira deema, Tigree bira deema, Silxee bira deema. Sabaaf sablamoota Itoophiyaa keessa jiran 86 ol keessatti amaloota fokkataa kanan agartanu. Oromoon duudhaa qaba, seera qaba, safuu qaba, ijoollee abbaa gadaati. Akkana jedhama yeroo baay'ee miidiyaa irratti. Garuu faallaa sanaatiin jechuudha hawaasa safuu hin qabne, hawaasa waadaan eegne, hawaasa iccitii hin qabanne, hawaasa dogoggora irraa hin baranne, hawaasa bakka kaleessatti gufatetti jechuudha akka machooftuu borulleetti deebi'u fakkaatee hanga wal qaanfannu jechuudha. Osoo sabni biraa afaan Oromoo kana jabeessee beekee Oromoo saba jedhamu iyyuu wajjin hiriiruudhaaf bifa qaanfachuu danda'uun wantoota fofokkatoo repetitively osoo agarruu jiraanna jechuudha. For what? Maali rakkoon kana sheekotiin ulamaa'ootni yeroo hedduu irraa dubbatu yoo tarii wallaalumarraa ta'ee jedhe namni tokko jechuudha fakkeenyaaf kaatee faatee namni jedhamtu haa dogoggortu caaltuu kan jedhamtu dogoggora faatee irraan barattu yoo ta'e beeylada mana keessatti namni horsiifatee qonnaaf aannan itti tajaajilamurra garaagarummaan ishee maali? Nu nama erga jedhamnee jenne maali dogoggora keenya irraan barannu? Deelii jechuudha guyyarraa kan dhiiraa kan shamaraa waan fokkatoo kan argaa oollu kan Oromooti jechuudha siniif galee keessattuu dhiirota jechuudha akka kiyyoo kunoo qurxummii beektu yoo ta'e jedhe kiyyoo kana bishaan keessa darbanii ittiin qurxummii baafatanutti kiyyoo kaayyeffatee hidhatee uffatee jechuudha beettee lafa kana farrashatee ittiin qama'aa ittiin bashannanaa maallaqa intalti shamaraa rakkattee ittiin jiraattu ilmoo namaati hin nyaatan dhugal ilmi namaa miira keessa galte dogoggorte haa jennu ilmi namaa osoo waan dogoggorreeti jalqabu mayyuu nama ta'uun barbaachisu inni yookaan ergamaa rabbiiti yookaan rabbiidha jechuudha ilma namaatiin dogoggora nama san dogoggorsiisuudhaaf riqicha yookaan ammoo biriijii guddaa kan ta'e nama san ta'e osoo jiru iccitii ilma namaa tokko baasee namni miidiyaa irratti yeroo deemsisu yeroo baay'ee kan xiinsammuun cabu isa iccitiin isaa ba'e sanadha no way. Mucoo waan raawwatte sanatti already jaalalaanis haa ta'u osoo hin beekin raawwatetti haa ta'u hayyee inni jalqaba irratti kakatee afaan mi'eeffatee dammakoo kiniinii koo karameellaa koo jedhaa jechoota babbareedaadha miira keessa galchee akkas godhe sun hoo eenyu maaliif akkas godhe namni sun mukarraa dhalate moo yookaan ammoo simintoo yookaan sibiila wayii irraa hojjetamee jedhe ilma namaati miti tarii haadha qaba jedhama tarii obboleettii qaba jedhama tarii ammoo hawaasa keessaa dhalate qaba jedhama namni tokko attamitti namummaa dhabee sadarkaa kanatti waan hawaasa birattis ta'e amantaa keessatti fudhatama hin qabne akkasii raawwata nama sana maaliif irratti hojjetame akka inni lamuutti hin deebine namootaaf barnoota ta'uu bifa danda'uun leegalii yookaan karaa seera qabeessaanis haa ta'u karaa ammoo enforcement karaa kaluma ta'eenu namni sun akka namootaaf fakkeenya ta'u wahiitti maaliif waa wayii raawwatamne yeroo hedduu dhufnee asirratti ajandaa godhannee gaafuma rakkoo wayii uumamee jedhe namuu asii gamanaa wal gowwaamee madda ajandaa ittiin refresh of godhu ta'uu maaf qabaata. Jara keenya obboleettiin keenya kun biyya kamuu haa taatu barruuleen karaa inboxis nuuf dhufaa jiru jira. Namoota waan akkasii keessa harka qabu jedhamu Mubaarik dhagaa jirtu obboleettiin keenya siifannatti fakkaatti hondo goggoruu baade isin dhaggeeffachuutiin ture nama irrattiin adeemaa jiru san hoo quba qabdu
maqaa namoota dhahamaa jiru Abdii Geetaachoo ta'e Neemaar Fuwaadiin ta'e nama sana kallattiin as keessatti dhufanii argamanii realitii kana tarii karaa miidiyaa dubbachuun fedhan yoo ta'e inbox hiriyyummaa qabdu waan ta'e bilbiltee dhimmi kun maqaa keessaniin ka'aa jira quba qabdu yoo quban qabaanne kottaati shakkii hawaasni of keessaa qabu kana ofirraa bilisa godha shakkii san raawwatanii jiru yoo ta'e immoo they are criminal jarri yakkamu Mameko afaan keetti dammasin jedhera. Ergam barbaachisu ta'e Iduu barbaada lasana kaa'ee humna waamamu akkuma saaxilamu yoommoo awwaaradamu warra jiru hundi viidiyoo irratti dalagu dhabamsiisu akka inni of jibbee ilmoo isaatti darbu dubartii hunda nyaata dubartii hunda akka inni nyaata gowwoomsaa ture irratti hojjenna. Kanaaf kadhachuurra asirra keenya footoo isaa yoo waamne namni isa beeku yoo waame nama kumaaf dhibba baay'ee gaarii ayyee nan xumuradha. Kanaaf jechuudha obboleewwan keenya namoonni as keessatti argamtan obboleessa kiyya maan taane ana mataa kiyya maan taane Mubaarik Musammaa abbaa laayivii kanaa maan taane namni sadarkaa kanatti qaanyii gatee hojii fokkattu dalagu waanuma tokko kireeditii wanti jedhamu kennamuufiin hin barbaachisu. He are dinosaurs. Namni suni bineensa addunyaa kanarra hammaataa ta'e badee jedhe jechuudha waggoota miliyoona turre bineensa sanarraa wanti adda isa godhu hin jiru jechuudha. Yoo garii biddeena gaafa xiqqii bishaan gaafa xiqqii cimimmatanii dhugu jette Oromoon namoota akkanaa kanarratti tarkaanfii namoota kaanii fakkeenya ta'u akka waan akkasiitti hin seenne gochuu danda'u yoo irratti agarsiisiniin alatti wanti kun yeroo yeroodhaan taa'ee madda itti bashannana keenyaa nuuf ta'a jechuudha. Salphina ilma namaatiin maali qaamni saala haaraadha asuma keessa dabartee dhufte as geesseef qaamni saala shamarraa isumati keessaa dhalattee fuuldura ilma namaa kanatti addunyaa kanaan ittiin baatee jettee waan addaa is not big deal. Iccitiidha jedhee rabbis ilmi namaas erga irratti amanee immoo jiraataa ni jiraate maal jetteeti kan fuutee miidiyaa irratti waan haaraya miti bar qaama saalaa shamaraa qaama saalaa dhiiraa harmasii maalsi nama miti jaldeessi qaba qamaleen qaba kan ilma namaa rabbiitu sataradhaa jedhe zaasseet akka waan hojii guddaa wa'ii ta'e akka waan qaroomina ta'e sagal kakattee sagal waadaa seentee fokkuu raawwattu deebitee ati laphee dhahattee hamilee ittiin onnee shamaraa ittiin cabsitu qabdu obboleessa kiyya. Yoo diqaala yookaan bastaardi ta'een alatti jechuudha. Ilmi birmaduun ni kaa'an dhalatte hojii fokkattuu akkanaan raawwattu. Abbaa fedhe yoo ta'e ilaala. Muniir na fixachiise. Abbaa fedhe yoo ta'e shamara fedhe yoo ta'e namoonni miidiyaa irra jirru iccitii bukoo nu qabnu rabbii qofatu beeka malee wallaahi summa wallaahi namni waan kanarraa bilisa ta'u namoota qubaan lakkaa'amanidha. Nama 2,000 daawwachaa jiru kana keessa. Suuraan haa ta'u viidiyoon haa ta'u namni isin wajjin hin dubbatte yookaan ammoo suuraa ergiteef kumaaf kitila. Everyone have the enemy. Waan nuskinee ciniinee hin jiru wanta akkasii. Kanaafuu haqa jiru jechuudha. Abbaa hojii akkasii raawwate gaffida. Namoonni irraa haa baratanu. Isin jalqaba irratti rabbi si saaxilan hayyee. Waame intala finnu intala fidu. Amma nu finnu. Amma nu finnu. Intalli galtee. Baawwaanee asirratti yoo intalli qabatte awwaalama keessaa tokko dhiifama afaan keettan haasaa qabee akka neetworkii sana gitaa roba beekaa jira. Awwaalama keessaa tokko murteesse kan wallaalaa tokkotti. Tokkoffaa intalli dhuftee teessi yoo intallee yaamamtuu taate hin jaallatti ta'e namichi kun ni kaaydatee fuudhee haadha manaa taasifatee Oromoo hundi quba qubaatee hirkattee guudha akka inni hin miidhe. Hin ta'uun barbaadu yoo jette immoo dhiifama gaafatee uummata irratti intala kana. Intalli badiisiitii rabbiin dhiifama gaafattu saba sii dhiifama gaafatti. Inni immoo intala kanaaf dubartoota hunda dhiifama yoo gaafate yaada kooti kun fixeera kanuma yaadni kun. Yaada gaariidha. Intaloo amman fidin jalqaba irratti akka obbolummaatti gorsa isiidhaaf kennuu qabamutu jiraata. Maaliif shamara dhiisii ilmoon dhiiraatu jechuudha. Yeroo garii wayita wantoonni akkanaa irratti happen ta'u miira isaa to'achuu hin danda'u. Hamileen cabuu danda'a. Qaanfachuu wantootni hedduun isatti dhagahamuu danda'a. Kanaaf obboleettii keenya yoo tarii nu dhaggeeffachaa jiraattee jettee waan kana waan tokko sitti hin dhagahamini piraayiveetii keetiif yookaan jireenya kee gara fuulduraatiif lakki karaa xiqqoo hamilee siin tuqneen gochuun barbaada yoo kan jettu ta'e stay here nu dhaggeeffadhu waan dubbachaa jiraanne rakkoo hin qabu jettee immoo ofitti amantee dhufta yoo ta'e jedhe welcome rakkoo hin qabu gastii seenuu dandeessa tokkoffaa irratti siidhaaf wanti hin dabarsu jechuudha. Obboleessa keenya nama akkas raawwate ammoo iccitiin tokko hin barbaachisu dogoggorra kana irra deddeebi'ee raawwateera waan ta'eef nama akkas hojjete informationii realitii callisnee jetteeraan osoo hin taane ragaa qabatamaan raawwataa fi irra raawwatama
Lamaan sun wal amanee jennaan kallattiidhaan maqaa nama sanaa gannuu baasa miidiyaa irratti akka hojii akkanaa lamuu irratti hin deebine hawaasa keenya fuulduratti agarsiisuu qabna. Dhufee dhiifama gaafachuus haa ta'u akka seeraatti waan adabamuu qabu adabamuudhaaf of qopheessuu qaba jechuudha namni hojii kana raawwatee jedhe. Kana afaan Oromoo obboleewwan keenya namoonni as keessa jirtanis yaada irratti kennachuu dandeessu galatooma. Ani immoo yaada adda sirraa ta'e qaba. Maanni intalli kun hadda ho'ina kanaan dhuftee miidiyaa kana irratti yoo dhuftee ummatni 2,200 asirra jiru kun namni 2,200 isii wajjin jiraachuu danda'a. Nama akkana baay'inaan argachuu dhabuu malti. Dubbii kana asirratti kottuuti saalfii takka malee waan jiru viidiyoon kun waggaa 2 dura akka ta'e ani dhageetti qofa immoo miti mucattii san namni viidiyoo kana argitanii achirratti qalloodha. Mucattiin viidiyoo sana irratti qalloodha. Viidiyoo ture akka ta'e hin beekama. Deebistee immoo mucattiin amma furdoodha. Sinii galee akka inni immoo maallaqaan as faraarraa ture ergatti na jaallachuu dhiiste ergatti natti hin heerumne maallaqaan gasii ergi jedhee akka inni waggaa 2 guutuu maallaqa irraa nyaataa ture dhageenyee gurraa qabna. Kanaafuu amma kottuuti sodaa tokko malee dhuftee asirratti rakkoo ishee himachuu osoo anaati akkasi jechuudha. Wanti nama saalfachiisu hin jiru. Shamarran miidiyaa kanarraa feemasa jedhamte parsantii 100 keessa dhaggeeffataa jirti abshiraa dhaggeeffataa jirti sirriitti dhaggeeffataa jirti. Wannan irra deddeebi'u tokko gurbaanuu seenuu na fuusa ta'ee feekii ta'e hin beeku malee gaashee waan seenti irratti fakkaataa gastii ergadhu. Gastii ergadhu dubbii kan gabaabsu si'i kan dheeressu si'i. Waan an qabe waan xiinxanii qabe hin dhiisuan. Hojii kun kana boodas kottuu shamarran hunda yaadannoo gastii seenii sharkisuu hin dadhabe. Shamarran hunda shamarran biyya lafaa viidiyoo baate kanatti bakka kana teessee humnaa funyaan kee qabne. Yoo maqaan koo nan badin salphachuun barbaadu balleesseera seexanan dadoo goggorse jetta ta'e kottuu kanatti bakka kana taa'ii jaallattee miti giddiidhaan dirqamaan balleesseera. Oromoo koo akka sabaatti sitti balleesseera. Obboleettii koo sitti balleesse. Shamarran Oromoo anan maqaa keessan balleesse. Alaabaa sanaaf kabaja qabduati. Wasak. Alaabuma sanaa kabaja qabduati. Wannati goote waan jabaadha. Yoo akkana mataa keessan keessa dhaane malee baduu hin dandeessanu hin baddalus. Kanaaf tokko saba dhiifama gaafatta. Intala dhiifama gaafatta. Shamarran hunda dhiifama gaafatta. Siitaa yoo ta'e gastii seeni. Yoo si ta'eef. Yoo fekiidhaan baratamee dhufe rakkoon qabu si finna hiriyoonni isaa dhagaa jirtan hin beektu nuu fiddu amma suuraa isaa yeroo baase. Amma waa'ee obboleettii keenya irratti hin seentamu hin seentu sagalee maammees waraabeetti ergeera sagalee jettee waraabeetti ergeera isin dhagaarti yoo na seena jettee naa deebifte seensi mirgasiiti gaa seensisee dogoggora siiti xiqqoodhuma si waan jechuu qabnu keessaan anuu jedhaan hin oole wallaahi hin dhiibne natti namni. Arrabnis maalis garuu asirratti dubban keessaan waan godhamuu qabu itti meera likkilikiisi. Namni si beektanu suutumaan itti micciiraa yoo argitan kabalaa fa'i. Balleessa siitiif keessumaan maaliif haamilee cabuun qabu. Asirra baafnee akkasii minaamin haamilee cabsuu qabu. Dubartoota warra kaaniifis yaaduu qabna. Haadha qabna. Obboleettii qabna. Haadha manaa qabna. Namni dogoggorre hin jiru. Wallaahi waan rabbiin nusa taree jiru. Waan rabbi ana sataree jiru. Waan rabbi sataree jiru obboleettii koo. Waa hedduudha. Garuu gadi ba'ee jennee akka bineensaa dubartii adamsuun kun dhaabachuu qaba. Dubartiin Oromoo morma koo kutaa. Dubartiin dhumti kamtu Oromoo qofatu hin taane. Dubartiin kamtu calluma jettee viidiyoo of waraabdee maxxansite hin argine takkaan. Dubartuma jedhamti. Hin jiru hin argine takka. Kadhannee adaraa rabbi sin jaalladha. Siiduu jennee imimmaan naachaa buufnee gowwomsinee harkaa baafnee kaane maallaqa irraa nyaata yoo qabaate sin kafala. Hin kafalu taanaan guyyaatti jechuudha shamarran tiktookii mee sheer godhame koppiliinki sheer godhamu. Gara guruppii irratti dhanneerraa mursiisna wallaahi dhufuu dideennan. Koppiliinki sheer godhame tokko hin dhufaa koppiliinki sheer. Amma waa intalarra boona waan jettan jedhaati intala murteessi ilaaleetanii itti deebi'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya boleh yang kia warri duftani baga nagaan duftani duraan dursee mu beegalatomi. Namni haqa namaa qobboleessaa qobboleetti barbaadu waan guddaadha. Akkasumas Maamad keenya ulfaadhuu yaada gaarii yaada bilchina qabu dubbattee jirta. Namni 2,300 jala kana jiru waan guddaadha. Har'a waan adeemamaa jiru kana waan boru adeemamuuf deemus as taa'ee caqasuun kun gaariidha.
Turmaanuu dursee obboleettiin teenya kan wanti kun irratti raawwate maaliif irratti raawwate eenyu kan irratti raawwate? Namni dhugaadhaa namni hin dogongorre hin jiru. Ilmi namaa ni dogongora. Kan dogongorsiise eenyu? Namni fakkeenya namni gaafa waan viidiyoo kana gadi lakkisu isii san balleessuu yaadeeti. Isii san kabadii qabu isii san osoo hin taane isa waan kana hojjechiise kabadii qabu. Obboleetti teenya yoo taate har'a intala namaa jechuuni. Faaloo faafaan galannan kottuun afaan galee jedheen hiriyaan koo baacaa jedhamu jiran afaan waliin deemu jalqabne jechuudha. Isa booddee Alex live gal. No jalqaba bilbila koodhaan live galeennan namni ilaaluu dide. Achi abbee kottoo situ feemasiidha ati kan keedhaan galee jedheen kan Alexidhaan live sii galee haasaa taphachaa too deemnu munaani request goote. Gaafa munaan request goote ergitu Robeera abbaa manaa koo durii jirtaam naam jettee innaan eenyudha isheen abbaa manaa koo jettu kun hin jedhin gaafa fuudhee ilaalu munaadha indee munaa koo jirtaa akkamati maal wal jalaa banne jennee wal dubbisne amma kanaan intini isaa steeppii isaa hammina yaade waan hin qabneefi kana duraa duuba isaa eeguu dhiisuu nan danda'a. Isa booddee wal dubbisnee Alex faana deemnee laaqana nyaannee Alex mucaa biyya kodanaan jedhee namni hiriyaa koo turte waggaa 3 dura haasaa turre amma garuu wal jalaa banne FB'n sheessi waan akka ta'een beekun argeen hin beeku jedheen normaali qulqullummaa jechuudhaan wanta amma asirratti haasa'amaa jiru kana naaf hintinidha. Isa booddee Alex faana deemnee laaqana nyaannee maal jennee walirraa adda baanee indoo miriyaa keenya waliin deemnee ilaalla jennee walirraa adda baane. Isa booddee guyyaa tokko booddee mokkas na yaadadhe. Sifu singacha Alex singache ke singacha asjala fagatini. Mamme jennan naan deebisne guyyaa lama na jedheen dhugaadha kun. Alex jette soban qabu. Buusii nama buusii boodarra deebi'a interrupt godhina yaada isaa dhiifamuu beeku. Itti fufi dhiifama yaada jidduu seenuudhaaf Robeera. Isa booddee haa jedhee guyyaa lama barreessee fi naan deebisne jechuudha. Innaa gaamma gara poointii kiyyaatti gaafa nufu munaan viidiyoo kana gaafa naaf ergite. Viidiyoon kun akkana bira jiru beekti. An viidiyoo kanan gadhiisaa birrii naa ergii maaloodha ani maatiin kiyya jechuun asirratti akkas jedhee himuun barbaachisu ture garuu dirqama himuu waan hin qabuuf. Maatiin kiyya amma funyaan itti qabu qabeenya warri na beekan jiru as jala. Anis qabeenya dhuunfaa koo rabbii naa galatu qabeenya narra darbee eenyuun iyyuu jiraachisuun qabaa jechuudha. Ammunaadhaan qarshii naa ergi viidiyoo keen gadhiisaa jedhee yaada gadi bu'aa akkasii nama live kan nama Facebook kan irratti geggeessu miti. Qabeenya dhuunfaa koo kun amma barbaachisaa taanaan libree makiinarraa kaasee amma kaartaa manaatti kunola amma sammaa jechuudha viidiyoodhaan waraabee sin liveidhaan sin hordofsiisuu nan danda'a jechuudha. An nama munaarraa qarshii kana nyaachuudhaaf viidiyoo ishee poosti godhuu miti. Ammayyuu taanaan immoo munaani viidiyoo baay'ee namaaf ergiti. Qullaa ishee nama biraa bukkeetti argee beekan. Viidiyoo kan kana caalu xiqqaa dheeraa kan dheeratu kan sirriitti fuulli ishee mul'atu argee beekan viidiyoo biraa. Muna wanta biraa ofumaa dogoggora biraadhaan mucaa kana takkas na godhe jettee shakkii biraa keessa seente. Robeeraan jalqaba viidiyoon kun maaliin akka postotame isinuu natti himaa. Meseenjeraadhaan taanaan, teelegiraamaan taanaan, iimoodhaan taanaan, tiiktookiidhaan taanaan namni Robeeraa Daani'el viidiyoo kana natti ergeera jedhu kunola amma samma iskiriinshaat godhee nama nuttaa ergu hundumti keenya wal faana ilaala. An nama qarshiidhaaf jecha qarshiin taaneef jecha iccitii mucaa kanaa bakkeetti baasu miti. Rabbi guddaan na argaa jechuudha. Akka amantii kiyya iskun anaaf wanta hin taanedha. Munaa waggaa 3 guutuu eessa akka isheen jirtu mucaan hin beekne arra an nama qabeenyaa qabu nama jireenya mataa koo jiraatu nama konkolaataa mataa koo oofu kunoo Alex taayee jira beeka. Ani qarshii ishee irraa fudhachuuf jecha viidiyoon talaana. Dhugaa waaqayyoota akka amantii kiyyaatti hin kakadhaan viidiyoon mucaa kanaa namatti hin ergine. Waggaa 3 booddee etuun aarii ishee qabaadhe yookaan immoo ishee irraa dhimma biraa qabaadheeti yeroo sana namatti erguu nan danda'an ture. Waggaa 3 guutuu viidiyoon ture amma akkamitti akka bahe anaaf gaaffiidha. Ani isheetu na gaddisiisa. Isheef hin gadde dhugaa waaqayyooti. Isheef gaddeetanii ishee jajjabeessaa ture. Sila mataasaa jechuudha sa'aatii 2-3 dura. Ansitu na gaddisiisa munaa. Waan fedhe yoo ta'e akka istiin maqaan kee ka'uun qabu ture. Angaruu haadha koo tokkittiidhaan sii kakadhaa viidiyoo kee kana nama tokkotti illee hin ergine sirriidha viidiyoon kee garuu na bira tureeraan jedheen. Anis bilbilli kiyya waggaa 3 dura bilbilan qabadhaa ture. Tarii immoo jedheen yoo teelegiraamiin koo haak ta'e irraa kan hafe hin jedheen. Kunola amma yuutaanaan isuman jedhee irra deebi'ee jira. Yoo teelegiraamiin koo haak ta'ee jiraate irraa kan hafe yookaan yoo teelegiraamiin kee haak ta'ee jiraate irraa kan hafe kara kiyya viidiyoon kun nama sadaffaa bira qaqqaba jettee laa.
ina manin cirumaan abbaan dukkana kanaan attaa faradu'an jedheen anis amma haasaan maqaa feesbuukii irratti deemu maal akka ta'uyyuu anaa namaaf ishee gidduutti dhuman dhugaa rabbiiti amma kana haasaaf iyyuu hin beekun ture jechuudha amma galgala kana feesbuukii gaafa galu waan meeqa jedhanii poosti gochaa jiru iskiriinshaat godhee immoo kunoo akkasni jedhanii maqaa kiyya balleessaa jiru innaan ammaaliin godha reeroo beenaan jette amma haasaan akka istiillikii keessa galamee akkasirratti haasa'amu miti iccitii walii akkasitti wal baasuun hin barbaachisu ani jireenya dhuunfaa kun jiraadhaa namarraa dantaa tokko hin barbaadu nama maatii kabajamaa keessatti hin guddadhe waan akkasiis narraa sin eegamu hin godhus hin goones jechuudha malee viidiyoon kun Roobeeraa Daani'eltu natti ergee namni jedhu jiraannaan ammayyuu taanaan adufu kanadha yaadiin kanuma jettee maqaa wal balleessuun gaarii miti viidiyoo baay'eetu munaan nama biraaf ergitee viidiyoo baay'eetu jira qoradhaati ilaalaa nama kaanisii gaaffii kanaan wal qabatu qofa irratti dhiifama naaf godhi gaaffii kanaan wal qabatu qofa irratti osoo deebiinuuf laatte gaariidha munaa obboleettii keenya iccitiisii yookaan negatiiviisii pabliikli dubbachuun gaarii seeras natti hin fakkaatu waan ta'eef hanga dandeessuuni wantoota dhimma si ilaallatan qofa irratti osoo deebii laatte gaariidha obboleessa kiyya maaliif ilmi namaa wajjin gaafa gammachuu jiraate gaafa gargar ba'uu gara intaanetti wal geessuun gaarii miti waan ta'eef atis jireenya dhuunfaa kee isin jireenya dhuunfaa si jiraatti dhimma waan kana qabdu amma kana iyyuu baatee ture baay'ee harka taa'ee ani waan hin gadhiisee fi hin qabu mucaamatu dogoggoraan viidiyoo nama biraaf ergite yookaan bilbilli ishee jalaa hatamee yookaan wanta siistamiin ittiin viidiyoon kun gadhiifame anaaf gaaffiidha ammayyuu kan hin kana dubbadheef immoo ishee xureessuudhaaf miti ofii qulqullaa'uudhaaf miti jechuudha dhugaama jiruun dubbadhaan maaliif namni as bukkeetti wanta biraantiin godhu jiru jechuudha dhugaan jiru moo kanadha. An viidiyoo ishee namatti hin ergine waggaa 3 dura immoo viidiyoo kana naa ergiteetti garuu otoon ishee faana haasa'uun jalqaben iyyuu an viidiyoo isheedhaan ishee beekaa jechuudha. Ayyee galatoomii ammas irra deddeebitee waan koonfirmu nu godhaa jirtu keessaan inni guddaan viidiyoo ishii osoo isheen natti hin ergin an argeen jira jechaa jirta irra deddeebiidhaan waan kana yeroo si'a 2-3 ol dubbattee jirta viidiyoo kana ammoo yookaan viidiyoo paablikii godhame kana sana dura isin viidiyoo miliyoona tokkos namatti ergitu suni dhimma dhuunfaasiiti dhugaadhaan sobaan isiif rabbii qofatu wal beeka yookaan nama dhugaa san beeku qofatu beeka garuu viidiyoo isa ati amma yookaan meseenjaraan namoonni walitti ergaa jiranu sana akka waraabdee sitti ergite dhibba kunoo koonfirmu godheen dubbachaa jira jechaa jirti tokko qabadhu inni lammaffaa ammoo namni maallaqa nama kan gaafatu dhabeedhaaf akka hin taanes hubadhu asirratti maallaqa osoo ilma Alaamuddin ta'e yookaan ilma Bilgeetii osoo ta'e ilmi namaa dhuunfaa ofiitiin waa gochuu danda'a qabeenya maatii isaa ta'uu kan dhuunfaa isaa ta'uu whatever dhabee qofaaf miti namni kan waa gaafatu osoo qabus gaafachuu danda'a ida'amaaf jechuudha maallaqa hin jibbamtu waan ta'eef sadarkaa kanattis dhabaniidhaaf ammoo osoo dhuma biyyee siphatanii illee kallattiidhaan yoo rakkate illee namuma waa qabduudhaa fudhata yoo dhabillee dhiisa malee namni rakkinni sadarkaa kanas waan hin taane keessa naman gochisiiftu yookaan naman gootu dhabaniif rakkatanii keessaa waliin ilaallatu wanti kuni garuu dhimmi kun ammatti hawaasa keenyaaf akka wal afaan fajjiin taaneef akka ifa ta'uu fi sis maqaa balleessuuf osoo hin taane jireenya kee diiguuf osoo hin taane isiis rakkoo amma keessa seente kana keessaa fuunee ba'icha si qofa irratti fe'uudhaaf osoo hin taane atis nu gargaartee jechaa jirra sila sirra deddeebine waan kana jechuudha dhibbatti osoo dhiira tokkotti hin ergin viidiyoo kana akkasitti ergite erga isiin konfirmi goote teelegiraamiin kee haakiyaa godhamu meseenjarri kee haakiyaa godhamu akkuma sana miidiyaaleen hawaasummaa kee kamiyyuu haakiyaa godhamu dhugaadha. Saayibariidha waan ta'e miidiyaa sarvara waan ta'eedhaa fi kallattii adda addaatiin namni haakii gochuu danda'a jechuudha namoonni teeknooloojiidhaan shira akkasii hojjetanu jechuudha. Waan kana atiin kun jechuudha viidiyoon kun jalqaba si ga'eera erga ta'e ati namatti hin ergine jechaa jirta. Viidiyoodhuma sana kan wal fakkaatu haalli itti riikardi godhame yookaan poozishinii isaa ta'u yookaan ammoo viyuun viidiyoo sanaa jechuudha. Si biratti osoo hin taane nama biraa biratti kan argite ati jira kana qofa ifa nuuf godhe. Ani directionii isaa akkaataa viidiyoon itti sun itti waraabame maaloo akkamitti yaadadama ammee bu'anii viidiyoo waggaa dhiigaa tokko iyyuu ilaalee fixuu hin dandeenyan yeroo sana inni ilaalee dhiisee jechuudha innaa. Amma laaluunaan bilbilli kiyya badde viidiyoo kana ana qofaaf ishee ragaa maalii qabdu ammasin. Ayyee galatoomi angama kiyyaa waan nu badde argeen jira akka dhuunfaa kootti jechuudha sana boodarran ibsa viidiyoon sun jalqaba kan waraabame munaadha namni siin erguudhaaf baatee ergite si'i viidiyoo sana jechuudha argite viidiyoo kan biraa kan si akka feetetti argi viidiyoon sun sibira
akka qaqqabee jedhee fi viidiyoon sun sibiraa bahee dhiisee ati yoo ofii keetti isa rabbii si beeku kakachaa jirta maqaa harmee kiyyaatiin jechaa jirta dukkanaan kakachaa jirta suni hiree keeti boru waan sirra deemanii kakaadhaan sodaachisoo kaa rabbiin sodaachisoo osoo hin taane Oromoon cubburraanii fagaata dogoggorri waanuma jirtuudha waan ta'eef viidiyoon sun sibiraa akka jirudha sirriitti dhuunfaa kiyyatti kan nu hubachaa jiru jechuudha gartuu lamaaniif wanti addatti qooduu hin jiru munaan iluu abbaa booraati ati ammoo jechuudha obboleessa kiyya yookaan wallagga taata yookaan shawaa taata waan tokko gandummaadhaan maali waan ilaalu tokko hin qabu nama keenyatu beete waan mati xiqqoo kanaafuu deema waan ta'eedhaaf jechuudha kanaafuu haqaaf rabbiif dukkanaaf dhuunfaa kiyyaaf jedheeti kan hin dubbadhu harmee obboleettiin qabuuf jedhee jechuudha kanaafuu ati sammeenyatti hin fudhati waan kana anamma gama keetii wanta nu badde tokko qaba innis viidiyoo kana kan waraabde si'iif akka ta'eef viidiyoon kun akka si bira jiru jecha amma dubbatte kana ammoo jechuudha lakki an dhabee maallaqan isii gaafadhu hin qabu jette isii kana qofa adda baafachuudhaaf muna irratti nammas deebi'a namoonni akka dhimma kana hordofuudhaaf as keessa jirtan obboleewwan keenya dhimma kana irratti nuuf kennitu Aleeksi Taayyee yoo yaada kana tarii dudduuba jalqaba irraa kaatee nu dhaggeeffachaa jirtu ta'e yoo amma dhuftee jette nuuf xumurii hanga boodaatti jechuudha yoo nu dhaggeeffachaa jirta ta'e ammoo yaada jidduu kanatti qabdu yoo jiraate jedhe sakandii muraasa wayii keessatti nuuf kaasiiti obboleewwan keenya namoonni gastii keessa jiran gaaffii qaban yoo jiraate jedhe isaaniif dabarsee gara munaatti hin deeman gama kootiin galatooma. Aye galatoma akka moltan hundi keessanuu nagaadha jecha bakka akkasitti hirmaachuun yookaan qooda fudhachuun illee sila wanta bareedu wanta namarraa miidhagus hin qabu garuuti erga maqaa as keessatti maqaan ka'ee yookaan immoo anis barbaachisaa ta'e yoon argame jedhee tangalee wanti an beeku gaafa guyyaa dilbataati torbee irraa natti fakkaata eebba kitaaba riyaa kootiitu ture kan waadaa Geetaachoo jechuudha ililliitti eebbisiisne